Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam guyyaan tokko ciid sagachiisaniiti, ciidin boodatti jamaa dhiiraa asumatti dhiisaniitti gara dubartiitti deemanii wacdi godhan. Wacdii san keessatti maal jedhan? ما رأيت من ناقصات عقل ودين أغلب للب الرجل الحازم من إحداكن. عقلي نسان اللي تدبدو، دين نسان اللي هرو كنتات ربين كان الراهر سيف جتشا. صلاة يروهم دا إرين صلاة إسين يرو حيدي رتي بقدو جدام تجرت الرا سيف جرى ربي جتشا. كان أكنات أني، لكن كان قلبي نما جبادا مهتن أك إسني أرجهم بيكو يعني. نمتج أني جبادا جدي دولة دولة إنجفتو ملي كان انديبن كان جغنا أرجهن صدى عني شهوارة تنكف. جغنما نسا ديرما نسا الرابط مهتن. ولذلك نما إيمانا قد قويوتا إمالي فتنة كنا جلابه كان دندو هنجر. وقد جاء في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. جرى ترب رب قاد إسا جلت سانكو بچيسا قيان قياما. gaafa gaaddisni biraa hin jiraanne aduun hamma taakku tokkoo mataa namaatti dhiyaattu san rabbiin gaaddisa jala isaan qubachiisa jedhaniiti. Torban keessaa tokkichi eenyu jedhan? Warajulun da'atuhu imra'atun dhaatu mansibin wa jamaalin faqaala innii akhaafu Allah. Dubartiin mansiba qabdu kan bifa bareeddu koottu jettee isa waamtee ani rabbiin sodaadha jedhee nama dhiisee jedhan. Kanaaf ni danda'u hin jiru gaa. Akkuma kanas dhiiras ta'ee dubartiin yoo isa waamtee dide, dubartiis taatee dhiirri isa waamee yoo dide, amma jinsiin kanarratti barbaadamaa miti. فقال إني أخاف الله رب العالمين، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. كان جد جتشا كان دقيني نبي الله يوسف كفر. إلى إنسان qophooftee of babbareechitee balbala cuftee fitnaa ishii isatti mul'ifteeti hayta laka jetteen kunoo sii qophaa'ee namni nu argu hin jiru jette. Rabbi ishii argu sana hin yaadanne ishii. Isaan maal jedhan? Macaadha Allah, Rabbi waan akkanaa natti hin murteessu jedhan. إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. قوة الإيمان. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه جل ربي. سلا إسينس وان هما ياده إسان اللي مو جارتن أجيستهم أفرق بقدو جلني ياده، لكن برهان ربي وان أرجنيف سنر اللي أبسن جتشا. فتنة أكنا تجري. نمني يو أوف أمانو برباده فساد الروان التين أوف إيجو كوب فتى سني أتش أوف أمانو دندو. أنا ما رأيكم كبتشو كان دندو جا فساد. أكسمتو فتنة قدّا. فلذلك أني وأن سنقرسو وهم رسول ربي صلى الله عليه وسلم جدا سني يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. من مال صداتا bulchisiisuu hin danda'u qabeenyi kan koo xiqqoodha. Maaliin nyaachisa, maaliin obaasa, ijoollee akkamiin hin guddisa, jiruun ammaa rakkoon itti baay'atee jira, isin fuudhaa jettanii waa ganzaba nuun laattanii isin jedha. Kun nama himmaan isaa du'eeru, nama rabbitti hin amanne, Iimaan isaa dadhabaadha. Maaliif yoo jenne, Rabbiin addaan aggaa jiran isaan razzaqu sun gaafa walitti deebi'anii wajjin jiraachuu jalqaban illee numa kennaaf. Kan dhalatu saniifis illee isumatu ana kenna jedheeti wacdi seena jira. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. أنا رزقي كناف أنا الرهاجرات كوني كان أنا إنك منها سبب ما جيسي سامله والنبي رئيس الراهim barbaadamu jedhee sariixumaan dubbata Qur'aan isaa keessatti. Waada Rabbiitti namannuune. Amma immoo akkuma agartan kana balaan zinaadhaa duniyaa kanarratti qofa aggaan ta'in, akhiraatti qofa aggaan ta'in, duniyaa kanarrattu mul'achuutti jira. Dhukkuba hamaatu ilma namaatti bobba'ee jira. Lubbuu teessan bitadhaa, of bulchaa, of eegaa jedhaniiti waczi nuu himan. Dhukkuba hamaan kun maaliif dhufe? Tasuma kanatti yaadan isaan Rabbiin beekani to. Wanni dhufeef nutu macsiyaa baay'ise. Macsiyaan baay'annaan immoo Rabbiin fitnaa uuma. إلا أصابهم الله بالأمراض التي لم تكن تعرف في أسلافهم كان جرى حديث. يو نمني فساد تببئي ربي وان أوي الرأف التسود دي ركوبة أقامين بيكني مولتين بيكني كان تاريخ عن الله الرادبتمين بيكني ربي تي قد لي سجل كنوا أما أرقود تجر كوني ورانا ربيتي waraana namaa odoo ta'e sayfiidhaanis eeboodhaanis kilaashidhaanis ofirraa ittisuuf yaalta. Waraana Rabbii mee maaliin ofirraa ittista? Man yuxaarib illaaha yuxrab waman yughaalibhu yughlab. Namni Rabbiin wajjin wal lole in injifatama, in kufa, mo'achuu hin danda'u. Mirga keenya akka feene ta'uu dandeenya. Nurraa usaa, nutti hin dubbatinaa, halaalii haraama jettanii hin haasayinaa, dhaga'uun barbaannu jaan. Hayyaagaa mirga keessan agga ta'e deemame itti fufa hin argattani. Ilmi namaa yootti himan hin dhaga'u. Gaafa rakkoon sun isa qunname qofa jechi kun jarri sunillee nutti himanii turan, nutu balleesse. Sami'naa wa casaynaa. Jecha isaanii dhageenye hin dinne malee amma akkam yoo goonu nu wayya jedheeti boha. Egaa yeroon darbe bohuun immoo bu'aa hin qabu. Kanaafuu zawaaji irratti wal jajjabeessuun nutti jira. Ofuma keenyafis badiirraa of eegna. Ummata keenya guutumattuu akkuma kana badiirraa eegganna jechaadha. Ummanni tokko eega akhlaaq isaa jalaa bade ummanni sun jira jechuu hin danda'amu jedhan. وإنما الأمم الأخلاق ما بقيت فإنهم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. أخلاق إساني بنان إسانون جراني بدن. ما ربي إنه كيسا خيرا كبو وانتم تنوك براني سادي. أما خيري دلقيف أجري كنان أما بدي هجتمو عذبه. تانو ما أمنو ما قباب بنمان. ولذلك حث النبي صلى الله عليه وسلم على الزواج. شرطي لما قفك عن زواج الرت رسول ربي صلى الله عليه وسلم. شرطي لما سمالي تكفان خلق إسات، لما فان مو دين إسات. خلقي مالف برباتشسه حال إسا بريدة أماف برباتشسه وجن namtichi oduma diin qabu khuluqiin isaa hamaa taanan wama xiqqoodhaan dheekkama, wama xiqqoodhaan hiike jedha, wama xiqqoodhaan rakkisa. Jiruun isaanii karaa qabatee itti fufuu hin danda'u jechaadha. Diin yoo qabaate immoo Rabbi waan sodaatuuf hin zallamu. In ahabbahaa akramahaa wa in abghadahaa lam yadlimhaa jedha. Yoo jaalate ulfinaan qabata. Yoo jibbe immoo otoo hin cunqursin addaan bahan. Imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, haala gaariidhaan qabachuu yookaan immoo haala gaariidhaan geggeessuu. Wajjin jiraachuu yoo dadhabne, otoo walin rakkisiin addaan bahuu dadhabuun nutti hin jiru jedhaniiti haala kanaan jiraachuutu irraa eeggama mu'mintoota irraa jedha jecha. قال الله تبارك وتعالى: وأنكحوا الأيام منكم، إسن كيسا ور بلتين قبان فوسسا، والصالحين من عبادكم وإمائكم، قبران كيسا كالديراتس هاتا وكدرباتس أكما كان والفوسسا. إن يكونوا فقراء، يجره يستتأن، يغنهم الله، ربين أوفيسان جيسسا أك أوف دندان إنم تو ملأ مفججا فقر سدان. كن وان ilma qalbii ilma namaa keessa jiru. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam kan nun jedhan, laakiin wallaahi jedha, wallaahi kakatanii, wallaahi mal faqra akhshaa alaykum, ani isiniif hiyyuma hin sodaadhu jedha, ولكني أخشى أن تفتح عليكم الدنيا فتنافسوا فيها كما تنافسوا فيها فتهلككم كما أهلكتهم. أنا وان سني سداد دنيا سني بنمتيتي، دنيا توني كونس كي يهاتات كونس كي يهاتات جري دوما إرت وللني سبب كنان ربي سبل سجدي كنان سداد دجان. أبوتين كينيا نهيد الشيء أسين نجه qabeenya akkamii qabatanii turan kan jiruu keessa seenan? Makiinaa meeqa qaban? Fooqi meeqa ijaarratanii jiran? Akkamitti ture? Hin beekna miti. Tawakkalnaa ala Allaahuma jedhanii hammuma danda'aniin seenanii kunoo isaanis jiraatanii kan darbes darbee kan jirus jira. Han ammaa kun immoo bakka bu'ee jira. Laakiin wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruhu, waan nyaatu dhabee, waan dhugu dhabee, waan uffatu dhabee kan rakkate miti ummanni kun. Jara duraa sanirraa miti hin jabaatu hiyyummaan isaa. Rabbittiin amanu akka gaaritti haala gaariidhaan daa'iman cinqamaate jiraata. Kan hin qabu kun yoo na harkaa dhume eessan gahaa jedha. Yaa akhi, kan qabdu kana eessaa argatteeti? Kunoo kaleessaatu harka qullaa jirta turteemi? Qullaa dhalattee mi'ati? Waa takka hin qabdu. Harmee qopheessee akka saniin guddattu si godhee, aqli sii kennee, caafiyaa sii kennee, si jiraachisee asiin si gahe Rabbi. Ammas yoo gammachuudhaan jiraachuu barbaadde barnaamaja Rabbiitiin jiraachuu qofa jechuudha. Sagantaa inni sii baasan jiraachuudha. Yoo kun ta'uu dhabe fasaattu uumamu. Hadiisin sinii jalqabe sanittan deebi'a. إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه جان. نمني دين إساتي في أمل إساء حال إساء جالتن يودو في انت لتين سنسنر راك آدمي هيرم سيسا في جان. كانوا مسني ويا يو كان ضدنا مو وإلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. دچرت فتنة قدات أمة فساد بلدات أمة ما جاء. فتنانكم مالي فسادكم مالي كنوا أرجو تجرني. زواج الرا كان دبنو وان باي دبتشو دندين. أولا فوران برباچسا تأوسا إيجا همنا فهمني نمني فورو برباده filannoon isaa akkam ta'uu qabaa? Sanyiin ishii kan warra eenyuti? Lafeen isaanii maal fakkaata? Qabeenyi isaanii hammam baay'ata? Kana namni kan wal gaafatu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها. Qabeenya ishiitii jedhamtee fuudhamti. Namni qabeenyuma barbaadee fuudhu jira. Tokko immoo maqaa barbaada. Shuhraa ishii barbaada. Warra eenyutu isiin? Sanyii warra abaluu, warra beekamaa, warra duraa, warra ganamaa jedha. لمالها ولحسبها ولنسبها ولدينها. دين مو دين جري ولا فوق لجنة دين أفرفر ارتكاز الرسول الله صلى الله عليه وسلم كان درا أن سمى لدنيا كان نمني هجتشو تجرو كان هجتشو رف وهند ما إذا قافته رواته كبين إنساني أكمل وما أنجلو كبني بفنسي مال فكات بفنس بريد أها سنين شهران إنساني هو مال كونس بريد sadan kana waggaa deebii argate diin isii hoo maal fakkaata jedha. Diin kana kan gaafatu maqumaafi malee hin qabdu diin yoo jedhanii illee dhiise itti naa ja'uun. Kanaafuu rasuulli maal jedhan fadfar bidhaati diin kan diin qabdu barbaaddadhuuti argadhu jedhan. Hin dhabamtu immoo waan dhabamtu jirti. Namni diin qabu eessaa argama amma namaan jedhan. Nama baay'eetu akkana jedha. Ati diin qabaadhu malee kan diin qabdu san hin dhabdu. At-tayyibaatu lit-tayyibiin wat-tayyibuuna lit-tayyibaat jedha Rabbiin. Ati tayyib taanan nama gaarii taanan Rabbiin nama gaarii numa sii kenna. Hin dhabdu. Rabbis kadhu. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. دعاء نبيوتاتكم دعاء اسكت استخارة ربي تأيد ربي نمسيكن جيران أمه بإذن الله عز وجل. ولذلك قال فاظفر بذات الدين تربت يداك. كان دين غاريك أبدو بربادتي إسيفو ديجا رسول صلى الله عليه وسلم. Afranuu kan guutte argamnaan kanaa oloonni barbaadamu hin jiru. Shartii afranuu jecha. Laakiin jaarsa tokkotu jedhan. Dargaggoota tokkotu dhufeeti yaa abbaa abbaa jeen niitii fuudhuun barbaadamee naa barbaadaa jeen. Mee yaa ilma koo niitiin ati fuutu tun kan akkamiiti mee sifaa ishii naa himii jedhaniin. Bifti isii bareedduu kan taateen barbaada jedhe. Ajmal nisaa jedhe. Tole kan biraa hoo jedhaniin. Sanyiin isaanii beekamaa kan ta'e. Ahaa sharxii biraa hoo. Akkuma kanas qabeenya akka gaarii kan qaban jedheeti sharxii lakkaa'e. Yaa ilma koo ati niitii nama afurii gaafatte. Sifaanni kun nama afurii irratti malee nama tokko irratti walitti qabamee hin argamuu jedhaniin. Egaa namni bifuma qofa laalee deemu jira. Qabeenyuma laalee kan deemu jira. Diin barbaadulleen hin jira. Kuni afranuu walitti qabamee hin argamu. Qissaa biraa immoo sharxuma kana kaaheeti naa barbaadaa jeen. Kan akkanaatu ni argamtee yoo isiin siin barbaadu siin jette hoo akkam taataa jedhan. Hin jiraatti. Laakiin isiin illee sharxii qabdi gaa. Nama akka ishii barbaaddi. Kanaafuu sharxii baay'isuu kana ofirraa ganneeti haa jiraatu sharxii macquuluma kan ta'e jecha tashadduda dhiifne. Ooma lafa kanarratti argamu. Haala kanaan yoo gara fuudhaatti deemne inshaa Allah rabbal aalamiin barakaa godha.